Akkam bultan dhaggeeffattootaaf Doottota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru Alluu Baqannoo Galaanii jedhama. Waaqayyo abbaan keenya yaada isaa keessa akka jiraannu barbaada. Al tokko tokko Waaqayyoon waaqessa jechaa namoonni yaada Waaqayyooti ala jiraatan jiru. Waldaa keessas jiru, seenaa macaafa qulqulluu kana keessas jiru. Nun immoo eessa jira laata? Mee dubbii Waaqayyoon dubbisame macaafa raajicha Yoonaas boqonnaa tokkorraa. Gaaf tokko dubbiin Waaqayyoo gara Yoonaas ilma Amitaayi dhufe. Ka'ii gara Nanawwee mandarattii guddittii dhaqi. Hamminni namoota ishee guddatee na bira waan ga'eef irratti labsi jedhe. Yoonaas garuu isa dhiisee fuula Waaqayyoo duraa mandara Tarsheeshitti baqachuudhaaf ka'ee mandara Yoopheetti gadi bu'ee markaba Tarsheesh dhaqu argatee inni warra markabichaa wajjin adeemuudhaaf gatiisaa baafatee fuula Waaqayyoo duraa gara Tarsheeshitti sokkuudhaaf ka'ee keessa lixe. Yommus Waaqayyo qilleensa jabaa galaanichatti kaasee bubbeen humna qabeessis galaanichatti waan ka'eef markabicha caccabuu bira ga'e. Yeroo sanatti warri markabaa oofan hin sodaatani. Namnis adduma addaan gara Waaqayyoo isaatti iyye. Akka itti salphatuuf mi'a markabicharra jiru galaanatti gad daddarbatani. Yoonaas garuu kutaa markabichaa keessa lixee ciisee rafees of gatee ture. Ajajjuun markabichaa immoo isatti dhiyaate attamitti akkas of gattee raftaa? Ka'ii Waaqayyoo kee waammadhu tarii Waaqayyoo kun akka nuyi hin banneef nu yaadata ta'a jedhe. Kana booddees warri markabaa adduma addaan wanti hamaan kun sababii eenyuutiif akka nurra ga'ee beekuudhaaf kottaa muka buufannaa waliin jedhanii kanaaf isaan muka buufnaan mukichi Yoonaas irra bu'e. Kana irratti isaan wanti hamaan kun sababii eenyuuf nurra ga'e? Hojiin kee maali? Eessaa dhufte? Biyya eessaa? Sanyiin kee maali? Nutti himi ittiin jedhan. Inni immoo ani Ibricha, Waaqayyoon isa gooftaa ta'e waaqarra jiraatu isa galaanaaf lafa uume nan waaqeffadha jedhe isaaniif deebise. Inni waa'ee ofii isaa waan isaanitti himeef jarri fuula Waaqayyoo duraa baqachaa akka inni jiru hin hubatne. Kanaaf isaan guddaa sodaatanii maali ati attamitti akkas goote ittiin jedhan. Galaanichi ittumaa dabalee hunkuramaa waan adeemeef isaan galaanichi nurraa akka gab jedhuuf attam si goonuree jedhanii isan gaafatan. Kana irratti Yoonaas fuudhaatii galaanicha keessa na buusaa. Yoos galaanichi isinirraa gab hin jedhaa. Bubbeen humna qabeessi isinitti ka'e kunis sababii kootiif ta'uusaa anoo beekeeraa isaaniin jedhe. Jarri immoo markabicha deebisanii gara lafaatti baasuudhaaf jabeessanii hin mooqanii garuu hunkuramuun galaanichaa isaanitti dabalaa waan adeemeef kana gochuu hin dandeenye. Yommus isaan Waaqayyoon isa galaanaaf lafa uume waammatanii hadaraa yaa Waaqayyo lubbuu namicha kanaa nu harkaa barbaaddee nun balleessin. Akka warra dhiiga namaa balleessaa hin qabne
dhangalaasaniittis nun lakkaayin. Yaa Waaqayyo kana akka sitti tolutti situ hojjete jedhani. Yoonaasin immoo fuudhanii galaanicha keessa buusanii galaanichas in hunkurame isa sodaachisaa hin dhaabe. Hunkuramuusaa isa sodaachisaa hin dhaabe. Jarri ittumaa guddisanii Waaqayyoon sodaatanii Waaqayyoof aarsaa hin dhiyeessanii wareegas hin wareeganii jedha. Ameen. In kadhanna. Yaa Waaqayyoo, si dhiifnee eessa deemna? Sirraa kaannee garam dhanna? Bobaa kee miila kee jalaa kaanee eessa dhanna? Wallaalummaadhaan karaa buunee yoo jiraanne nu deebisi. Gooftaa, xiiqii biyya lafaatiin fooniin waan garaa garaan ukkaamamnee si jalaa baqannee yoo jiraanne nutti araarami, fuula kee nutti deebisi. Sagalee jireenyaa nutti dubbadhu maqaa Yesuusiin. Ameen. Namichi kun raajii tajaajilaa hojjetaa Waaqayyooti. Waaqayyoo dhaqiitii magaalattii guddoo Nanawweetti ergaa dubbadhu kan jedhuti sagaleetti dubbata. Hammeenyi jaraa, xuraa'ummaan jaraa, yakki jaraa biyya lafaa guutee dhangala'ee fuula koo ga'eera sababii ta'eef dhaqii dubbii Waaqayyoo itti labsi jedhe. Namichi didee karaa kan biraa fo'ate. Daawit garuu maal jedha? Gara Si'ool yoon dhaqee achi jirtaa? Yoon qilleensa simbiraallee baasee simbira ta'ee waaqarra balali'ee achi jirtaa? Eessan dhokadha? Garaa lafaa jala yoon dhaqee achi jirtaa? Mandaara lafaatti yoon fiigee achi jirtaa? Eessan dhokadha si jalaa jedha. Waaqayyo jalaa lafti dhokatanii lafti ittiin biyyoo jedhanii harkaa ba'an hin jiru. Namichi kun gara magaalaa Tarsees jedhamtutti ka'ee saantimni harka jiranitti fakkaataa dhaqee kaffalatee markaba yaabbatee cillute. Bubbee hamaaniif qilleensi hamaan gara darbaan markabatti ka'e yookiis bidiruu sanatti ka'e. Jarri waan godhan dhabanii hundumtuu waan afaan qabuun akka amantii isaatti ka'ee wacee maaloo maal jedhee iyyee Waaqayyoon kadhate hin dhageenye. Waaqayyoo hin dhiisennoo dhaga'uusaa amaxanyaatu achi keessa jira waan ta'eef, jal'aatu achi keessa jira waan ta'eef, didaatu achi keessa jira waan ta'eef, karaa isaarra nama deemuu dideetu, yaada isaarra nama deemuu dideetu achi jira waan ta'eef itti cimsannoo bubbeessaa. Har'a wantoota nuti qe'ee keenyatti, mana keenyaaf jireenya keenya keessatti arginu keessatti, waldaa keenya keessatti arginu keessatti hamaxanyaan dubbii Waaqayyoo dhaga'uu didee, dubbii Waaqayyoof abboomamuu, karaa Waaqayyoo irra deemuu didee jiraa laata? Tarii immoo unuu laata? Ganamni kun ganama of ilaaluuti. Yoona kana ixaa bu'aafa buufatan mee kottaa ixaa buufannaa, muka buufannaa yaa kun callume ixaa buufannaa jedhani. Maa inni ixaan? Mee abbaasa kam ta'een sababa eenyuti balaan amma kana ga'u nurra ga'ee dhumne hoo jedhanii gaafa ixaa buufan tarak jennaan ixaa abbaa kee wallaaliin jedhanii gaafa isaan darbatan xop jennaan Yoonaas irra bu'e. Maali goottamitti? Maal balleessite? Maal goote? Eessaa dhufte? Eessaa deemta? Eessa deemta? Amantiin kee maali? Hojiin kee maali? jedhanii gaafa gaafatanii muddanii adeemsi namaa karaa kan biraa yaadisaa immoo nama dinqa. Ani Waaqayyo isa waaqaaf lafa uume
isa waaqessaa ani Ibiruudha immoo warra Ibirootaati immoo Ibiroota jechuun warra Abrahaam irraa wal horan jechuudha. Saba kakuu jechuudha. Saba kakuuti waaqaaf lafa uume waaqeffataa raajiidha. Karaa inni irra deemaa jiru immoo karaa hin bitanyinnatii, karaa diduuti. Karaa waaqa diduu. Baay'een keenya akkas waldaa keessatti tajaajiltooti baay'een, amantooti baay'een waldaan hafnu wangeela baannaa qoraabiidha jennaa hafuuraan guutameera jennaa baay'ee waldaa keessa ture jennaa garuu hin biitanyaadha. Baay'een keenya dinnee karaa kan biraarra deema. Namichi nan waaqessaa jedha, ani Ibirootaa jedha, waaqa isa waaqaaf lafa uume guddaa kanaa jedha, isa galaana uume, isa qilleensa uume, isa waaqessaa gaafatan. Garuu karaan taane irra immoo adeema. Waaqa waaqessuun afaaniin lablabuutu hin ta'in jireenyaan karaa isaarra deemanii jiraachuudha. Karaa Waaqayyoon irra deema, mana Waaqayyoon ola seena, wanna godhummoo isatu beeka jedhu warri keenya. Karaa Waaqayyoo dhiiseetu karaa biraa irra deemaa jira namichi kun. Garuu waaqa waaqessa jedha. Garuu ani raajiidha jedha. Garuu ani tajaajilaadha jedha. Karaa kan biraa irra immoo deemaa jira. Karaa Waaqayyoon didanii adeemanii. Gabaa wajjin adeema. Gabaa markabatti mi'a fe'atee deemu wajjin. Gabaa wajjin adeema. Hojii Waaqayyoo dhaquu dide. Gabaa keessa bu'ee sokkaa jira. Obboleessa koo, harmee koo, abbayee koo, eenyu anaaf isin keessaa Waaqayyoon didee sokkaa kan jiru? Barri kun maaliif dheekkamsaan guute? Barri kun maaliif du'a garmaleen guute? Barri kun maaliif goolii hamaadhaan guute? Bara kana namni baay'een maaliif qabbana dhabe? Maaliif hafuura baafachaa deema? Maaliif namni baay'een harka isaatiin of balleessa? Maayinni barri kun? Nu amantoota, nu qorraabii laf hin jenna, nu hafuura qulqulluu guutamee laf hin jenna, nu erga waldaa keessa ta'e yoo 50-60 of hin jenna. Garuu gooliinoo safara guutee, mandara guutee, mana guutee maalidhanni? Maaloodhanni? Akka of ilaallu baay'ee barbaachisa. Isa ofuma sabbata hiikannee yaa waaqan koo garaan koo qulqulluudha jennee qamisii waaqatti agarsiifnu miti. Isa miti. Isa Waaqayyo nuun jedhu taanee jiraannaa? Lafa Waaqayyo nu ergetti ergamnaa? Yaada Waaqayyoo keessa bullamoo al tokko tokko Waaqayyoo nu dhiifne akka badu? Dhiisee bada Waaqayyo jalaa dhokatee finxiriiree horii qaba markaba kanfalatee gara iddoo gaasha qabduu ciisicha qabduutti kaka'u jedhee hollixee biyyi raafamee wacaa hin koqaqa. Waan baay'eedhaan rafeera. Fooniin dadhabee rafeera. Hafuuraan dadhabee karaarraa badeera. Kaayi namicha akkamitti rafta? Nu dhumne biyyoo dhume akkamitti qilleensa keessa rafta? Akkamitti bubbee keessa rafta? Tokko tokko karaarraa sokkee biyyi yoo bade, yoo galagale, yoo mataan figgim jedhe, yoo waldaan galagale, yoo manni jige dhimma mataa isaati jedhee akkatti dhandha isaarra homtuu yaa'u. Waan akkasii du'a hafuuraarraa dhufa. Hafuuraan du'uurraa dhufa. Kanaaf gara Waaqayyootti haa deebinu. Yoona kana jarri waan godhan wallaalanii Waaqayyoon kadhatanii
akka nama dhiiga qulqulluu dhangalaaseetti cubbuu namicha kanaa nurratti hin lakkaa'ini. Namichi kunis darbadhaatii galaana kana keessa ganna buusaa. Waan bubbee hamaan kun sinitti ka'eef, waan qilleensi hamaan kun ka'ee sirraasuuf sababii kooti ani du'uun qabaa. Nama abdii kutate, namni Waaqayyoon didee karaa Waaqayyoo dhiisee sokku nama abdii kutate. Malee galaana keessa akkamitti na buusaa? Araara naa kadhadhaan jedhu namni. Araara naa kadhadhaa natu balleessee natu badii dalage. Araara naa kadhadhaa qalbii naa diddiiradhaa nan diddiiradhaan jedhu. Galaana keessa na buusaa jedhe. Akkana jedhe Waaqayyo. Qurxummii samma barmeelaa ga'u afaan bansiisee fidee jala kaa'e. Gad darbannaan jarri dhiifama kadhattee gad darbannaan kaka'u. Qurxummiin guruch godhe taa'e. Sochocho'uun hin danda'amu, qoraattii dha'umti garaa qurxummii. Agartee ifa didee deemeetu, Waaqa didee deemeetu dhaqee dukkana hillimee garaasii ol keessa gadi bu'uu filate namichi kun. Karaa Waaqayyoo diddeen deemiin nama nana deemii gara Waaqayyootti. Tu Waaqayyo si gorsuu, tu Waaqayyo sitti agarsiisu, tu Waaqayyo sitti himu, diddee micciiramummaadhaan hin sokkiin lakkii deebii yaa nama Waaqayyoo. Dafroot badaanaayee deemaan na'u jedhee Iyyoob. Isaa gaddisiisee nagaan kan gale ee'uudha. Utuun gaddiin hafu namni Waaqayyoon gaddisiise, Waaqayyoon waa gargaaru, maaloo nutti araaramu. Yoona kana achi buusanii qilleensi hamaan, bubbee hamaan gaab jedhee nagaa guddaan gaafa ta'u namoota achirra jiran sanatti sodaan Waaqayyoo nam'ee baay'ee sodaatan. Karaa Waaqayyoo dhiifnee sokkinee bubbee hamaan, qilleensi hamaan, yaaddoo hamaan, gidiraa hamaan akka nutti hin dhufne firoota koo Waaqayyo ayyaana isaatiin nu gargaaru, nutti araaramus. Waaqayyo isanni lafarra deemee ifaan dhaquu dide dukkana keessa gototee dhaqee qarqara naannawweetti isa tufe giddi isaa ka'ee guyyaa 3 gidduutti naannawween hin galagalti jedhee dhaqee tulluu yaabee akka isheen galagaltu ilaaluudhaaf gaafa ka'u Waaqayyoo badisa naannawwee sana hundumaa isatti dheekkamuudhaaf abiddatti buusuudhaaf balleessuudhaaf isa ka'e hundumaa. Gaafa hizbiin soomaaf sagadaan daaraaf itti firfirsee wayyaa gaddaa uffatee gadi taa'ee soomu ameessaa mar'atu hidhee jabbii mar'atu gargar hidhee beelessee dheebossee hundumaa ijoollee harma dhoowwatanii gaafa biyyi soomaaf sagadaan kadhatu itti araarame Waaqayyo. Kana miti silayyuu kanan jedhe akka indati garaan kee ho'a qabeessa anin galagaltiin jedhe ati immoo kunoo itti araaramta miti jedhe dallanee aaree dheekkame maal taate maa dheekkamta nan dheekkamaa jedhe. Aduunis itti bahee laabbesseera buqqee tokko mataa irratti biqilchee Waaqayyoon maaltu dhibaa biyyoo maaltu mataa isaarra akka jirus hin beeku irratti biqilee irratti guddatee baalli isaa gaaddisa ta'eefi jennaan gammadee achi jala taa'ee xilaa haaraa argate waan ta'eef gammadee achi jala taa'ee gaafa kolfuraa ammoo wayiitti ergee qaagoonaan irraa kushum jette. Dheekkame maali eekkamta maa gogsite buqqee aduu qabbana naa kennitu maali ittiin qofforre ittiin dhamaane hin facaafne hin dhaabne anatu dhaabe anatu biqilche halkan tokkotti biqilte halkan tokkotti wanta gogdeefi hamma kana dheekkamta inaan hamma du'aatti dheekkama. Maali kun karaarraa jallatee badee namni akkas hammaatu kun hamma du'aatti dheekkama naan soo ati buqqeetti hin dadhabiin halkan tokko guyyaa tokko biyyaa qofa biqiltee baddeef hamma nagaddi ta'an immoo saba
lakkoofsa 120 ta'u bitaa mirga isaa baa'uuf galuu isaa hin beekne isaaf immoo oo'ure dhimma mataa kee iyyi kaa barbaadde saba isaa fayyifatenno. Hamma du'aattan dheekkamaa Waaqayyo irraa jallatanii hamma du'aatti dheekkamuu Waaqayyo nu haa oolchu. Karaa isaarraa mishiinii ofii irraa ergamanni itti nama erga irraa kaatanii hamma dhumaatti hamma du'aatti dheekkamuu Waaqayyo nu haa oolchu. Mee gara Waaqayyootti haa deebinu ganama kana Waaqayyo waan haaraa qaba. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos waan nagaan nu bulchiteef si haa galatu. Nagaadhaan immoo guyyaa kana guutuu akka nu oolchituuf si kadhanna. Utuun beekiin utuu beeknu karaarraa bannee karaarraa gorree gooftaa maccaa ergama sanutti kenname dhiifnee karaa badisaa akka hin qabanne araaraan gara keenya akka laaltu akka nutti araaramtu akka nu deebistuuf si kadhanna. Hin deebinaa nu deebisi jedhanii warri bara Ermiyaas raajii dubbatu sanaa fuula keetti bu'anii akkuma si kadhatanii nullee yoo dogoggorre ganama kana barii obboroo kana lafa jirru mandara jirru keessaa hin deebinaa nu deebisi. Sitti deebi'uun fayyina, sitti deebi'uun dibata fida, sitti deebi'uun nagaa fida, sitti deebi'uun cabaatu fayya, sitti deebi'uudhaan ergama fitu galma ga'a. Gooftaa maccaa gara keetti akka deebinuuf nu gargaari. Warra kaan akka hin gaagaane sababii keenyaaf qilleensi hamaan baay'ee warra kaan fudhatee akka hin banne akka deebinuuf nu gargaari. Lubbuu keenya irratti murtoo gadhee akka murteessine nu gargaari. Barri keenya hundumtuu ulfina keef haa ta'u. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu, sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif ibsuu, sinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisuu, nagaa isaas guutummaatti siniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameraa Abdii Shibbiruu Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru nan waaqeffadha jechaa karaa gooftaa irraan badii guyyaa gaarii.